Gaafa abbaalleen deebi'ee rafu, dalagaan ifii namarraa hin hafu. Yaa aboo eenyu kan gargaarsa namaa dhufu? Ah. Gaafa abbaan keetilleen yoggu si awwaale abdaal si geessee biyyee si gad dachaase deebi'ee rafu. Abbaan kee ka deebi'ee rafu. Guyyaan jabaan guyyaa sun. Gaafa abbaan keetilleen deebi'ee rafu. Dalagaan ifii immoo namarraa hin hafu jedhe. Kheyriin ati har'a daleeyde, sadaqaan ati har'a daleeyde immoo sirraa hin hafu jedhe. Yaa aboo guyyaa sun eenyu gargaarsa mee namaa dhufa jedhe. Mee guyyaa sun namni gargaarsa namaa dhufu jira? Hin jiru. Dalagaa tee qofaa si bira dhaabbataa, heddummeeffadhu sadaqaa. Gaafa waan jawaabdu si eeganii, afaan hin beeyneen si kadeedanii, yaa aboo islaama tahuu sirraa eeganii. Gaafa waan jawaabdu si eegan, afaan hin beeyneen si kadeedan, man rabbuk siin jaan. Ha afaan ati hin beeyneen si kadeedan. Ammoo jawaabni sirraa eegan islaaminaa ta'uu sirraa eegan. Man rabbuk yoggu siin jaan. Eenyu gabbaraa turte yoggu siin jaan. Laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah jette qofa sirraa eegan. Takkittii suniin najaa si baasa. Yoo har'a waan biraa naanneessite, shirkii, mukaa, dhagaa, namaa, jinnii gabbarte, si baasa? Sin baasu. Eenyu rabbiin kee yoggu jaan. Abdalqaadir yoo jette sin baasuu bara. Abaadir yoo jette sin baasuu bar. Waan biraa jettuu sin baasuu bar. Yoo jawaabni kee tole nagayaa, yoo sirraa badees jirmaa si gayaa, yaa aboo gaafas aanaan kee yoom si dhagayaa. Yoo jawaabni kee tole nagayaa, yoo sirraa badees jirmaa si gayaa, yaa aboo gaafas aanaan kee yoom si dhagayaa. Yoo jawaabni kee tole nagaya, laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah jettee jawaaba kee yoo tolfatte nagaya. Yoo jawaabni sirraa bade immoo jirmaa si gahe jee, jirmaan mataa keessa si cafaqan jee. Akka Nabii Rabbi alayhi salaatu wassalaam jee, qabrii keessa waa sadii nama gaafatan: man rabbuka wa man nabiyyuka wa maa diinuka, waa sadii. Jawaabni kee tollaan caffee jannataa sii bananii kotanii, jawaabni kee bannaan ammoo, yoo jawaabni kan kee bade, burrusha sibiilaatiin mataa si cafaqan jee. Burrusha sibiilaa ka ummanni Muhammad kun silaatti waliin dhufee ol fuuna jee ol fuudhuu hin dandeenye jee, guddina isaa madooshaa. Madooshaa saniin mataa kana keessa cafaqan. Sodaa gaafasii amma qaceeli, karaa dhabaatuun itti addeeli, yaa aboo rahmata Rabbii keetii kajeeli. Sodaa gaafasii amma qaceeli, karaa dhabaatuun itti addeeli, yaa aboo rahmata Rabbii keetii kajeeli. Soduma gaafasiitti jecha amma qaceeli, karaa guyyaa sun si baasu ammumatti addeeli. Yaa aboo rahmata Rabbii keetii kajeeli, yaa Rabbi guyyaa sun na baasii kajeelii jee bara. Rabbi nu haa baasu hin jee. Aamiin jee. Guyyaa san Rabbi nu haa baasu. Akka jeemmaas. Dubbii gaafasii amma baradhu, kitaaba jirtii sheekha gaafadhu, yaa aboo qalbii naa naqii Rabbii kee kadhu. Ah. Namatti hin tolu? Mee Allah akbarii. Dubbii gaafasii ammuma ofirraa baradhu jaabar. Man rabbuk ogu siin jaan waan deebiftu ammoo baradhu. Waman nabiyyuk yoo siin jaan ammuma baradhu. Wamaa diinuka siin jaanii waan gaafas si gaafatan ammuma ofirraa bari. Yaa waan mucaa xiqqoo takka tan Rabbiin qajeelche. Mucaa isa deemte jennaan guyyaa tokko. Sheeka birattiin deeman jettu. Maal goota mucaa? Sheeka biraan dhaqeetiin waa gaafachuu deemaa bara. Maal gaafatta? Waan qabrii keessa nama gaafatan suniin firraa gaafadhee firraa baruu deema wii mucaa. Wallahi wallahi. Xiqqasho gaa mucaan daaddaama 7 8 dhala. Waan qabrii keessa nama gaafatan suniin sheeka firraa gaafachuu deemaati. Dhayxe sheeka gaafattee, man rabbuka namaan jaani, rabbii Allahu jaan, deebisaan kan. Wamaa diinuka jaani, diinii al-islaam, deebisaan kan. Waman nabiyyuka sin jaani, nabiyyii Muhammad sallallahu alaihi wasallam jette jee sheekni itti himee deemte. Mucaan guyyuma 2 oolte, guyyaa sadeessaa nama duute kam. Allahu akbar. Dubbiin Rabbii takkanaati. Awoo dubbii gaafasii amma ofirraa baradhu, ofirraa qaceelika. Amma sadaqaa har'a kannite kanaas si baasa malee wanni biraas hin baaftu. Dubbii gaafasii amma baradhu, kitaaba jirti sheeka gaafadhu, yaa aboo qalbii naa naqii Rabbii kee kadhu. Ammas baradhe qofaan baradhe jawaaba afaan irratti hin deebise wanni yaadni isin jirtu. Yaa Rabbi qalbii keessa naa naqi. Dubbii tana na keessa gad dhaabii yoo kadhatte malee. Yuthabbitu Allahu alladhiina aamanu bilqawli thaabiti fil hayaati dunyaa wa fil aakhirah. Yoo Rabbi si afaan kaaye malee si afaan hin kaayamtu. Yaa Rabbi na afaan kaayi qaceellotti ammumaan Rabbi kan nu jee. Rabbi nu afaan haa kaayu. Karaa ni gartaa gad hin dhiisinii, ibaadaa dhiiftee gad hin ciisinii, yaa aboo nafsee tee mi'aan gagarsiisinii. Karaa nagayaa karaa ni gartaa gad hin dhiisinii, ibaadaa dhiiftee gad hin ciisinii, yaa aboo nafsee tee mi'aan gagarsiisinii. Karaa ni gartaa karaa Rabbiitii gad hin dhiisin. Ibaadaa dhiiftee salaata shanan dhiiftee gad hin ciisin. Nafsee tee mi'aa gagarsiiftee ma'asiyaa fi balaaqalaa daddaleeydee mi'aa gagarsiiftee aboo bashannanaan godhattee mi'aa gagarsiiftee lubbuu tantee qooysitee lubbuun bataraarsin. Ishii jii Rabbi jalatti as deebi. Hin booninaa warri boontanii, hin qooqinaa warri qooytanii, quxuxxurii Rabbii jala ooltanii. Lubbuu tantee dhugaatti himi, quxuxxurii Rabbii jala oolta, si fuudhuu ta'a, qabrii keessa homu ciiftaatti himi. Ibaadaa dhiiftee gad hin ciisin. Masgiida dhiiftee jummaa jammaa dhiiftee mana kee hin taa'in. Kottu guyyaan jimmataa ni dhageessa dubbiidha. Kan hujiin toltees ni milkeeysanii, kan hujiin baddees ni sikkeeysanii, yaa aboo adaaba seennaan ni cileeysanii. Ee wallaahi, kan hujiin tolte ni milkeeysan. Man rabbuka wa man nabiyyuka wa maa diinuka gaafa jaan, jawaabni kee tollaan hujiin tee bareedduu taanaan si milkeeysan jarrichumaan milkii. Banaa hulaa jannataa gamasaa jedhanii hulaa jannataa fallan. Afata jannataa afaaf afata jannataa irra si ciibsan. Uffata jannataa uwwisaa biddilibsii jannataa sirra kaayan. Rafi hirriibaa buusaa siin jedhan hirriiba mi'aawaa takkaa hin arkin achumaa keeyla garagaltee rafta jifarra. Milkooytee bar. Kan hujiin toltees ni milkeeysanii, kan hujiin baddees ni sikkeeysanii. Yaa aboo adaaba seennaan ni cileeysanii. Yaa Rabbi nu baasi. Yaa Rabbi nu haa baasu. Yoo hujiin tee badde si sikkeeysan, si cafaqan, ibidda ulaa ibiddaatti banaa jedhanii si bananii. Azaaba si bananii azaaba sineeynaan kaa si cileeysanii maaltu hafe jedhe. Si daareeysani. Cilooyte yaa Rabbi nu cileeysin. Aamiin je'imee. Aboo Rabbi nu cileeysin. Rabbi ibiddan nun ficeeysin. Rabbi ibiddan nun barbadeeysin. Nagaya Rabbi nu haa baasu. Khaatimaa teenya Rabbi nu haa tolu. Dalagaa jannataa Rabbi nu haa daleessisu. Nama addunyaa irratti kheyrii dalage milkeessanii Rabbi nu haa milkeessu. Yaa Abbaa kiyyaaf jannata.